durriye magaalaa tana keessa jirtu guututti saahiban kiyya obboleeyyan kiyya manatti isa dhaqee fannisu kiyya kana keessatti warra Ibrahim Abdallaa kanatti gidaara asirraa qabbaneessa gaa ani mana masoddaati ani karaa nagayaatiin malee dubbii jabduun itti dubbachuu waan naan ana akka obboleettiin har'a guddoo dhaabbatee khuxuubaa itti kaa'ee godhee fi gammachiisee isi garsiisuu taha inshallah bismillah rabbi ana anuti janne ga rabbi ni sajuhu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashamar kafuni hordaf sota ka kabajamtoota iftuutu jirtu jecha nageesin gaggaafachaa bakkuma jirtanii khawayanya sirtanis khawal duga jirtanis khawal dungasha jirtanis dungoodiisa khawal jirtanis dugaati diisa maaliif dungoo dubbadde maadi sangadir masalamta fi ummata rubuti gurari har lame wajara tabra fideeti dungoo malee na irraan fatanii jiranii anummaa walitti fideen saniifin daatu baddewaan biraa itti fakkaatan daawwattoota so'aama fudhattee barate masiraan nama akkanatti beekan kaayaan biraas keenya salaamata gaafa dhaayyee ummata assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawwattoota fi hordoftoota iftuutu ashamaar kafoon chaalmaan oromoo marti bakka jirtanitti salaamanne keenya barrisee simbira gaweena arraga kun dhufee jirti maatii jaalalaati maashaallah alhamdulillah tabaarakallah sayyuntiya haagala tomtu hanaaf jiraattu rijaala isin yani dhiira jechuudha akka bakka dhiiraa takka osoo dhiira leen ta'in bakka dhiiraa takka tiin isin araarra hedduu takka hanaa jiraattu akkasuma loof qiyaas nabira jira asumaanu asi salaamatu loofin akka hime assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh loofin akka hime haa jechuu dawaa jiru gorsi tafa isa kaya maa saayee akka nagaa fayyaadhaa nagaa dhoftanii kan fagoo jirtanii fi kan dhiyoo jirtanis bakkuma jirtanii nagaan keenya isin haa ga'uu lafa isin jirtan warra rafu jirtaniis ganama gaafa kaatan nagaa keenya kaaji eewa eegaa takkanaati daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akkuma beektanitti dur giseen Ibraahimii wajjii wallole manuma kastaatiin mimmaanii alhamdulillah arrafa rabbiin fira Ibraahim biratti na sokkisiise alhamdulillah rabbi birani adu nan beene malee maana biroon dhufne isaati Masih biragooti manni khuri mana Ibrahim isin nan beene malee is akkuma birraa jarisi jechuun birraa malees namni khalas ka inni jira ani sobbadeeti dha bar akkas la yani barittumaan hime yani birraa jechuun an dhugaa rabbiyoon dubbadde nama akka birraa oromoo akka birraa xaliila nyaatee nama ganne nama oromoo ganne nama saba isaan ganne nama saba kiyya malee ifjuhu birraan nama juhu miti jechuudha saba kiyya malee ifjuhu birraani bakka saniifin birraa obbo Lubsa rabbiin naa kan najee jabeeffadde ammallee rabbi naaf haalisu bakka inni jirutti illee nagee rabbitti naa ta'uu maatii isaa tabiyyuutti illee rabbi nageetti haa ta'uun jaa maaliif hedduu takkaan qaba jettu kan jaadha obboleessa kiyya waa hedduu naa godhe jiroorro hedduu naa qabsee nama gahatti itti Ibraahim irra fuudhee maraa na baase hunda mana kiyyanasa naambise birraan bakka san hunda na cina dhaabbate yaada juu Ibraahim birraa kabaja malee waan biraa isinitti fakkaatina daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya arrammoo wanni isin qabannee dhufne akkuma gartanii turtanitti Ibraahim guyyaa lammaffaa kun asitti dhufee mana Faaxumitti Faaxuma dhiitichaa fi maxara gaala faana taa'u hundaa Faaxum daaraa qophii jechuun mana kanaani mana san keessaan ture qofatti noomii Faaxum keessa mana riiba gizeen achi as bahee uummata dubbii jajjabdoo bittuun as bahee deemii yoo deemtee deemarallee deemnaan jee yoo nasii barbaade yoo na dharaa si caatuuf des hin garsiifne dhaggeeffadhu dhaadannaa bakka dhaadannaa yoo kaseen taate si oliin dhaadadha malee si irratti hin dhaadadhu laakiin jaartiin jaarsatti hin dhaadattu yaada juun na keessa jira dhaggeeffadhu siifin himaa malee shariyaa teenya keessa jaartiin jaarsa dhaadachuun haraami jaartiin jaarsi kana godhe inaada jaarsaatiin akkana jaarsa godhe jechuun nuti hin jirtu bakkuma jaarsi nama kaasan teenya malee nama sanii nuti rabbiin nurraan jaalatu bakka takkatti saniitii qabu jira malee danuun ammataas deera taa'ee nana roorrisu jirtu kana an ilmaan kiyya jechaan taa'e malee waan ati na godhu jirtu yoo walitti kasii guduunfu taate oromoo tunusi jibbite jechuun oromoodhaaf gudiitee gagguure adii himaa takka rakkoon qabu mana keessanii bakkeen itti dhufee sokkee sanii mana keenya jechuudhaaf dhuftee asitti Faaxumii rabbabbaatee uleedhaa cafaqee fi anaan rabsoo fi kan hunda fiddamoo alhamdulillah rabbil aalamiin kunoo nama Faaxuma malees rabbi naaf haa dabalu hoggoon akkana na godhe Ibraahim jee nama dawwala baleessa kiyya koyee na biraan bee dumaashiin kiyya koyee na biraan bee Faaxum fuudhuu deemus tamaam kun walaa dhiirti ni jirti maamman ni jira Ibraas ni jira tamaam arrabooda guyyaa amma kana dhufte mana kana dhiiraa walaa saraabana nadhoo walaa saraabattu hin jirtu nadhoo itti nu tuffattee sii galee baleessa kiyya takkanaati daawwattootaa fi kamata kiyya naaf Ibraahim jidduu bahaan isiniin jaa
Faaxuma ammoo yeroo muraasa keessatti dhaabbadhee khuxuubaa isii godhuuf akka obboleettii takkatti isii obboleessa karuu deemi wajjin haasa'amee uummata. Har'a namni haareenii nama lamaa jira. Namni lama ni beektan nama lama. Maamadillee isiniif haariyaa miti. Macaan kooillee isiniif haariyaa miti ni beektanii. Bas. Anilleen gurraacha Afrikaatiin jedhamuun akkasii har'a irraa qabadha. Gama keessanii inshaallah waa'ee gartee gama keenyaatti walitti dhuftanii asittillee sokkotee asittillee isin jala dhufee waa jechuun sanii isin tolchina inshaallah. Ilmaanii isin jira. Akka inni wallaalitti wallaaliin atiisi mee tasaatti dhiisi ni tolchina inshaallah. Janaa goota barmee atti dubbatu. Keessanillee ni tolchina. Durriyyee magaalaa kana keessa jirtu guututti saahiban kiyya obboleeyyan kiyya manatti isa dhaqee fanni ilmaan sadii maal yaadeen hin jiran. Wallahi Abrahaamii miti abbuma fedhee magaalaa kana keessa durriyyee magaalaa kana keessa. Akka maama sibira malee ulaa fannisuun danda'e geesse. Maagu sibannise. Kabaja gaafumsa keessa seenuu caalchanne. Tafsish jirta tafsish. Aywa taftish. Aywa amarra egaa sekize no sana bilbila barabbaru wanta kanamta kanya jira gurbaa sira miskiina sira sikiina. Daawwattoota taasisa liqiliqii gurbaa akkasigaa daawwattootaa fi hordoftoota kunillee obboleessa keenya gurraacha Afrikaati chaanala ni qaba. Chaanala isaatillee Afrikaati maqummaan immoo gurraacha Afrikaati. Asumaanuu chaanala isaa wal baran jiru. Waliin beeyin warra asuma wal gurraacha Afrikaati. Maashaallah maqaa bareedaa. Gurraacha Afrikaati. Gurraacha Afrikaati. Asumaanuu chaanala isaa subscribe like share godhuu hin dagatina. Obboleessa keenya kanas nu guddisaanna akkasuma obboleessi kiyya gaarra nu tumee miti. Akka kubbaan nurra siqe ani faan qaamni jiru nan qabu haakama dhaqeetiin dhufe maaliif obboleessa kiyya gaa obboleessee fi waa na tume jedhanii shari'aan godhanii ridigatanii tuma gaa hancufa ilkee cinaa tokko tufanii cinaa tokko liqimsanii jiran dhiiga ilkee kanaafuu dhaqeetiin dhufe alhamdulillahi umaan taane qucaacama malee iftuunis akkasuma gaa obboleessa kiyyaa karaa takkanarraan dhaqu muraada kiyyaas rabbinaa guutu du'aayinaaf godha. Obboleessi kiyyaa kanaas du'aayinaatti godha naaf gorsa daawwattoonni kiyyaas iftuutis hundi keessanuu mee obboleessi kiyya kana komantiidhaan hordofaa jala deemaatii komantiidhaan yaada bareeda Abrahaam du'aayis naatti godha tasgabbeessa Abrahaam muraadaa obboleettii teetii bakka rabbi haa ga'u ja'anii fi komantii barreessaa fi Abrahaam jalatti qofa. Dhaggeeyyaanii bareedaan hin jiru bultii isaanii beeka akka jeelaal aanan fattum aanan. Ifumaaji na dhugi siifin jawaa qabaa. Sigalee maaliifin ani isa kadhachaa wala bultii isaa kadhatti bultii baay'oo isirraa'ee fadhuudhiisa. Amma maaliin guddisa Abrahaamii guddisa. Isa afaan hin dhaabbatin hoggaa inni waasin jee isa afaan hin dhaabbatin waan dhiisi. Akka inni jeeyyala yoo deemte. Wanni dhiisi bannaaf inni fattumin heerumtu irratti baramta. Kanaas hin heerumtu jirre ati maalumaa isaa hojjestu. Hin heerumtu sabaalee hojjetan takka gatteenyee mariidhaan nam takka nu dhagayi. Haatuma dhoorkuu hin danda'u otoo gartee magaalaan tun guutuun bu'anii waan rabbiin yoo rabbiin fedhe. Ammaan jiru kummee waan manaari'aniif ilmaan keessa. Waan rabbiin fedheen abbaan fedhe dhoorkuu hin danda'u. Kanaafuu mashaakila godhuun gaarii. Isaan bakaraatti guutaa dhufuu deemtame kabajaan gatteessee Abrahaam namni nu dhagayini waan akkanaatiif hin deema. Arraan kana gurbaa kaaniin fadha. Hanqawwan biitiin dhoosa wajjin deemaa walaa miti. Roorroo hedduun qaba. Geelonni kiyya kanii wajjin deemaa ture. Herumee bultii qaba. Arra mana isaanii baatee keessa godha kaan bira dhaqa. Guyyaa dhaqa san fuulana guran akkaan waan hin jaala isaaniiti bira dhaqeetti. Gurbaa kaaniin jaadhe heerumuun fadhaa bultii jaalachuun fadhaa itti wajjin gatteenye. Kaase akka tasaa nuti kaameraa kaajannee isaa soosee. Fiif nu godhe. Silaan waan akka isaan kaameraa kaachuu waannee isaan nu godhe namni nu sadda godhatu si galee. Fiif nu godhe biraa. Cafaqeedha. Akkas ta'uun qabu innis. Guyyaa kaan ol deebiseeti halkan torasaa hedduu torasaa sagalee giranne lubbuun naa fidee lubbuun dhiibatee siin ajjeesaa siin gurbaa sin jidduu maaltu jiraa siin amma dhabdi. Nama jeesuusaa qaba. Isaan fakkuma itti maamasii wali fidee. Silaa deebisaa kan jirratti godhaaf gaar nama soddaati. Halkan akkana rabde. Akkami gaa. Wal. Kabajaan nama guddaa bulee bara. Laa kuni. Kana yoo dhaabe dhaabeen siin jee yoo dhaabuu baate durriyyee magaalaa keessaa kun guutuun harka. Balbala karaa isaan bahanii. Ati boo ni jiraa miila fayyada. Laa yoo sirraa baate. ittiin himaa bar. Anamoo karaa nagayaatiin. Taatuuf ni taatee. Ankara nagayaatiin itti nagaan akka haadha mana isaatti kabajee waliin jiraachuu yoo akkas hin taane Abrahaam durriyyeen magaalaa tana keessaa qabu hin beeku. Saahiban kiyya durriyyee magaalaa tana keessa. La ani sirraa obboleessa kiyya. Obboleessa keessa yaa ta'u ittiin gosa.
durriyyee fi kana no. Durriyyee fi kana laami. Jechuun? Obboleessa kee ta'u tiimi dhageesse. Obboleessa kiyya durriyyee fi kana wanni fideen jiru jechuun ana akka Anama siitaatootillee fudhadhu siita'uu baattu itti dhiisi. Yoo Abrahaam sirra'uu baate naa sirreessa. ani inni fedhu waan dhiibatu malee ani moo tuqaa isaan danda'u. Ani tuqaa isiin danda'u. Ani laa akka fedhoteef iftuu fi inni akka waliin banne ani nin wantaniin Anis tuqaa iftuu hin danda'u. Lamaan guddoo fuuneeti ni araasine. Yoo dandeessa tiimi gorfadhu aakhir marraa. Dhaabu ilmaanii jidduu jira isaan kana. Manarraa ari'ee haadha ilmaanii yeroo manarraa baatee deemti jirti. Guyyaa tokko sheexaanii namani seena. Guyyaa takkaa amma durallee akkanuma tureenii jechuun dhageesse. Gaafas Raawwattoota fi qabata kiyya an fadhu sirraa'ee fadhu dhiisee Ibrahim ammoo obboleessa kiyyaa rooroo obboleessa kiyyaa danda'achaa jirti. Nebraasilleen iftuu obboleetti dijaa rooroo iftuu hin danda'u. Asumatti warra wal qaban jechuudha haa kanatti. Karaa Ibrahim fi karaa iftuu karaa hama namni itti dhufaa deemame isaanuu eenyu hamtuu eenyu hama dubbiin hingatan keessatti Faatumis ni galti Nebraasil ni harka jechuudha inshaallah bismillah daawwattoota fi qabata keenya gaafa noo nuti wanni nuti irra jirru guddin nuti irra jirru kana fakkaata yeroo keessatti nuti dachee jira jechi yaani mushkilaan biita numa dhumtu mushkilaa yoo biita jijjiiranne malee wanni takka maa bash faayidaa takkanaati gaa inshaallah bismillah hanqa gammachuu biraati isitti deebinu mucaa kanaas manallee chaanala isaa Afrikaatu. Gurraacha Afrikaa. Gurraacha Afrikaa jaa gurraacha Afrikaa waa innis ni qabatee dhufu deemu gaa isaatitti beekamu tingaa sirbaa laapparaa san kaanii beetanii mi haa dhalaan Afrikaanii kopootti kaayyattee maalitti kaayattee dhalaa sagala qabtee adda sun gartee sirba san isinii qabatee dhufu deemaa gurraacha Afrikaa baafatee dhugumaan gurraacha Afrikaa san fakkaata inshaallah kanu boonsu ka Afrikaa boonsu ka biyya isaa boonsu ka hojiin isaa boontu isa godhee rabbii isaa baasu isin jenna liinyi isaa Afrikaa Gurraacha Afrikaa. Gurraacha Afrikaa. Maqaan kun natti ulfaata. Afrikaanii yaadda gurraachaatti natti. Amma gurraacha mina isumaan laala kanaas isaa gurraacha mina natti. Gurraacha Afrikaa. Chaanala iftuutuu biitii fi Faaxumaatuu biiratti liinkii isaan argatanii gattuqaa seenaa maatii taafil isin jaalateeti. Maatii naaftaa isin jihee obboleessa keessan jajjabeessaa isin jeta kanaati inshaallah bismillah hanqa hojii walitti deebinu nufaana turaa isin jenna. Selamat makan, kata apa dah? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.